Ashamaa harka fuun ilmaan Oromoo baga nagayaan dhuftan isinin jecha galgala kana guyyaa laayifiin dhufa jeen barreessee ture dhimma wayiirraan ture liifii hafeetiin jiraan of qolchaa jeetiin ammaas poostii godhe ammallee hafuu hin dandeenye dhimma Xilaahun Yaamii irratti kan inni amma dhufe piliis akka dhuftaniin sheerii godha ilmaan Oromoo namni taatanii sheerii godha. Arra juuntaa du'e juuntaan maarreen du'e jettanii iyyaa jirtanii kakalee ilaalaa turtan diraamaa yookaan filmii miti. Diraamaa yookaan filmii miti. Haasawni kalee obboleessi keenya mana hidhaa keessaa dhugaa Oromoo dubbatee kalee guutuu meediyaa kana shoror keessaa oolle filima ilaalaan turre yookaan sargii wayii daawwachaan turre nuti. Dhageessanii dhimma lubbuu fi dhimma Oromoo fi dhimma Oromiyaa fi dhimma dhugaa barbaadaa irratti hundaa'ee namni lubbuu isaa isinii kannee isinii dubbate sani maalirra akka jiru waliin agarree haasofna. Please akkuma seentaniin sheerii godha. Galatoomaa ulfaadha ilmaan Oromoo. Facebook Nasraa Gursun nama hanqa jala jiru lakkoofsaan isiniif hin himu isinii hullee hin barbaadu. Nama baay'een na jala jira. Namni jirtan hundi irratti akka hirmaattanii nama biraa biraan geessan kabajaan isin gaafadha. Galatoomaa. Yeroo namni seene nan haasa'a okay? Yeroo maleen dhufe naan beeka garuu muddameen dhufe malee yookaan qooqa yookaan sadoo miti. Ummata keenya ummata Oromoo wooma takkaan nuu galuu didi. Wooma takka firraa hubachuu dadhabne nuti. Waanuma takka adda baafachuu dadhabne waan kun nurraa hafuu qaba. Dagachuu qaba Oromoon waan kana bal'inaan haasofnaa xiqqoo isin laaluu barbaada. Bilis sheerii naa godhaa namni amma seentan kuni galatoomaa seenaa jirtanii dabarsaa wal bira isin hanqa kun yoo gootan hanqana dhufa hanqana caalaan akka dhufu waan beekuufi thank you isin eeggatan jira ulfaadhaa. Laayikiin godhuu dura sheer godha. Eega sheer gootan laayikii gootan. Eega laayikii gootan koomentii barreessuu dandeessan. Yaa harkaas qabdanii anis isin duraan taa'aa jira isinis waan dhuftaniif waan dhaga'uu waan dhaga'uu qabdaniif waan dhuftaniif waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu obboleeyyan Oromoo sheerii godha ilmaan Oromoo sheerii godha boru gandaa namaa jala hin fiigina teenyaafuu harka rabbii jirra teenyaafuu harka diinaa jirra teenyaafuu qadhabamnee rarraanee jirra amma namni lubbuu isaa isinii kannee akkasi mana hidhaa keessaa dhugaa jirtu isinii dubbate san maalirra akka jiru walumaan dhageenyaa please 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 adaraa Oromummaa. Sheerii godha. Ilmaan Oromoo. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Astaghfirullah. Uummata Oromoo kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota artisti Nasraa Gursum yookaan aktivistii Nasraa Gursum yookaan hordoftoota obboleettii teessan tan Nasraa Gursum baga nagaan dhuftan isin jecha Akkuma dhuftaniin dura sheerii godha achi booda laayikii godha achi booda koomentii barreessuu dandeessan ilmaan Oromoo dhimma dhimma Oromoo laallatu dhimma Oromiyaa laallatu dhimma ilma Oromoo ka lubbuunsaa diinaan roorrifamaa jirturraa hojjechuu dhiisnee diinaa fi alagaa ajandaa godhachuun salphina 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 Xilaawun yaamii Xilaawun yaamii Xilaawun yaamii waan irra jiruun isinitti hima just now just Oromiyaa qaallittii keessa maaltu jira maaltu taamaa jira adaraa Oromummaa keessanii ilmaan Oromoodha yeroo takka sagalee nama keenyaa dagachuu hin qabdan. Ayyaanni nama xiqqaatu jira please. Yaa dhiiroo haa yaadannu waan irraa as kuunne. Yaa dhiiroo haa yaadannu waan irraa as kuunne. Gammachuun carraaqu namoonni lakkiifne. Har'a haa jabaannu qabsoo finiinsine. Har'a haa jabaannu qabsoo babal'ifne. Alagoonni diinaa yoom nama rifata? Alagoonni diinaa yoom nama rifata? Oguu nyaata kaa'ee tafta jijjiirrata. Nuti ni carraa'ina inni taa'ee nyaata. Nuti ni carraa'ina inni taa'ee nyaata. Yadhiiroo haa yaadannu waan irraa as goone. Yadhiiroo haa yaadannu waan irraa as goone. Gammachuun carraaquu namoonni lakkiifne. Har'a haa jabaannu qabsoo fiinensiine. Har'a haa jabaannu qabsoo babal'ifne. Alagoonni diinaa yoom nama rifata? Alagoonni diinaa yoom nama rifata? Oguu nyaata kaa'ee tofta jijjiirrata. Nuti ni carraa'ina inni taa'ee nyaata. Nuti ni carraa'ina inni taa'ee nyaata. Hayyee galatoomaa. Yaa ilmaan Oromoo dubbiin tanumaa waan irra kunnees yaadachuu qabna. Waan irra kunnees beekuu qabna. Waan keessa jirrus beekuu qabna. Yaa uummata Oromoo. Yaa uummata Oromoo. Dhiifamaa ifin qabuu dadhabee. Isinuma waa'ee dachisiisin afaan kiyya wal fuudhee akkaatuma keessa jirutu natti dhaga'ama. Okay. Garaa isaa kiyyaatti hin dabraa. Ilmaan Oromoo ulfaadhaa galatoomaati. Dhimma Hacaaluu Hundeessaatii fi dhimma hidhamtoota siyaasaa Oromoo obbo Jawaar Mahammadii fi obbo Jaal Kurneel Gammachuu Ayyaanaa fa'aa dabalatee akkasumas Xilaawun Yaamiitiin wal qabatee jechuudha. Xilaawun Yaamii qalee viidiyoo isaa kan keelloo miidiyaa irratti hordofne wanti kan irra deebi'ee jalaa kaasee isinii himu hin jirtu. Mucaan dhugaa lafa kaa'ee dubbate. Na ajjeesanii namni Hacaaluu Hundeessaa ajjeese anas na ajjeesuu irraan deebi'anii eega du'uun kiyya hin oolle dhugaa sabaa dhugaa jirtu lafa kaa'ee akka seenaan nan daganne akka sabni kiyyaas garaa isaanii keessatti qurrama yookaan sheenaan ittiin hafne waan jiru waan hin beekurra dhaabbadhee dhugaa dubbadhee saba bal'aa Oromoo kaniin irraa dhaladhe kana dhugaa jirtu ibsee fi yoon du'e haa du'u lubbuun tiyya lubbuu Hacaaluu Hundeessaa hin caaltu je'eeti Xilaa'uun yaa miidhaa sagalee oowwituu san isinii kanne yaa ilmaan Oromoo yaa lammii kiyya yaa saba kiyya yaa Oromoo dhaggeeffadhaa waa takkaan isinii himaani. Wal bira teenyee bar mana tokko keessa teenyee waliin haasofnee waan yaada waliin dabarfannee fi carraan keenya waan carraa onlaayinaatii fi carraa meediyaa ta'ee fi dhugaa jirtu takka onlaayinaan walitti waan wal dhaggeeffannuuf waan wal kabajnuuf yookaan waan wal hordofnuuf walitti himachuudhaa dirqamne malee yoo biyya takka jiraanne yoo naannoo takka Oromoo guutuun Oromiyaa keessa akka jirrutti biyya alaa carraan keenya tahuu baatee Oromiyaa bal'oo keessa waliin jiraanne Oromoon aadaa qabaa, hooda qabaa, caayaa odaa qabaa achitti walitti dhufnee rakkoo keenya waliin mari'annee hiikachuu dandeenya biyya abbaa keenyaa Oromiyaa keessa silaa jiraanne jechuudha. Duuba carraan keenya carraa biyyaa bahinsaa fi biyyaa baanee biyya garagaraa keessa bittinnaa'uudhaatu nu dirqee yaada garaa keenyaa fi yaada waan nutti dhageeme onlaayina irratti dubbannee wal jijjiirrachuu mudannee waan jirruufiin jecha kana isiniin jechuu deema akkanaas akkanaaf hubattan akkanaafis of na of qolchitan kabajaan isin gaafadhaa jechuudha. Ilmaan Oromoo silaa lubbuun takkuma laman jirtu. Duutinis takkuma laman jirtu. Isinii galee Waan kana ta'eef yeroo goonni isinirraa dhalate hayyuun keessan dhugaa jirtu isinii lafa kaa'e ilmaan Oromoo nama keessan hordofuu dhiistanii namni kun nama duraan nuti quba hin qabne nama Oromummaa isaatti amanee gootummaa isaatti amanee Oromummaa waa hunda caalchisee saba Oromoo miliyoona 60 ka shakkiidhaan weeraramee du'a Hacaaluu Hundeessaa akka karaatti baasu dhabe siistamni kun yookaan diraamaan tun kara itti deemtu wallaale kanaaf dhugaa jirtu as baasee uummanni kiyya kun haa gammadee hafuura baafatee qabsoo isaanii itti finiinsee diinni keenya eenyu eenyu nu dure eenyu nu ajjeese eenyu Hacaaluu ajjeese hayyoonni Oromoo maaliif akka hidhaman haa baratanii jechuudhaaf lubbuu isinii kanne kalee galgala akka nama musalsala yookaan diraamaa laaluutti yookaan akka nama filima laalu yookaan akka nama cidha tokko gaggeessaa jirutti kalee galgala eega keelloo miidiyaan irraa bee hooy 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 jennee jechuudha. Suuraa gurbaa olii gadi hin deddeemne guyyaa kana mucaan san sagaleen inni keelloo miidiyaatti dabarse san addunyaadhaaf dabartee addunyaadhaaf turjumaanamtee siistama kana akkaataa Hacaaluu Hundeessaatti du'ee fi akka mucaa kanatti qaban akka hayyoota Oromootiin ajjeesuudhaaf karoora baafatanii fi addunyaan haanuu beektu jettanii silaa gara wiitiriitii fi gara feesbuukiitiin guyyaa kana hanga ammaa feesbuuk kanaan shoorarkeessuu qabdan turtan malee taattaaffii keelloo miidiyaan godhee dhugaa jirtu isin gargaaree isin biraan gahe dagattanii jechuudha. Isin duruu galgala kana haasawa biraatti dabartanii jechuudha. Yeroo amma jirru kanatti Xilaa'uun yaamii mana hidhaa qaalitti keessaa fuudhamee bakka tana jiraa namni beeku hin jiru. Maal gootan amma? Maal jettan? Guyyaa kana namni tokko firii Xilaa'uun yaamii jettanii hin barreessine dhageessanii dhageessanii guyyaa kana yeroo tokko takka karoora baaftanii karoora baastanii sagaleen tun jabaachuu qabdi dubbiin tun dubbii seenaati seenaa qabatamaati seenaa dhugaati. Mucaan kun goota akka Haaji Aadam Saaddootiin garaagarummaa hin qabu seenaa mucaan kun hojjete dhugaa jirtu akkanatti isinii baasee waan miidiyaan isin kaaduu hin dandeenye waan mootummaan abbaa irree biyya Itoophiyaa hoogganaa jiru isin kaaduu hin dandeenye ragaa wajjin as baasee uummata Oromootiif ibsee dhugaa hogguu isinii hime mee namni isa lubbuu isaarraa ka'e akkuma guyyaa tokko seenaan isinitti hin hafne yookaan namatti hin dhagayamne dhimma mucaan kun lubbuu isaa kanneen Oromoo dhugaa Oromoo baaseef jecha nuti maal godhuu qabna jettanii wayiitti yaaddanii amma oduun deemaa jirtu gara Oromiyaa irraa dhufaa jirtu guyyaa kana guutuu mana hidhaa keessatti marfamee rakkachaa rakkisaa oolan jedhanii dubbataa oolanii wallaahi namoonni biyyarraa qunnamtii qabnuun akkana natti himaa oolanii galgala kana nuti beekaa beekaa Oromoo akkuma leengadda live yeroon haasa'u isiniin je'e ummanni Oromoodha yeroo amma jiru kan Oromiyaa keessa jiru kan mootummaa wajjin hojjetu Oromoon osoon abalu abalu jee isiniin himne Oromoo guutuun Oromummaan isaatti dhageetti biitti isaa isa marartee qaamaan mootummaa wajjin jira malee qaamaan mootummaa wajjin jira malee uummanni Oromoo kan mootummaa wajjin hojjechaa jiru waliigalatti dhihaa bahaa kaabaa kibbaan Abiyyii funyaan qabataniiti akkaataatti fincilanii Abiyyii afaanitti deebi Abiyyitti deebi'an karoorfachuudhaaf dhugaa sabaa ta'a amma jirtu kara hundaan baasaa jira jechuudha. Uummanni mootummaa wajjin hojjechaa jiru yeroo amma jirrutti. Isinii galee guyyaa kana guutuu gurbaa lubbuu asi fidaa oolanii gurbaan rakkataa oolee jiran galgala kana mana hidhaa keessaa baasan baasan jibbitanis jaalattanis Xilaawun Yaamii mana hidhaa keessaa bahee jira takkaa du'ee takkaa egaa akkana fannisanii ibiddaan tirikaan na tuman jaansanitti garafu jiranii takkaanii ajjeesan akka aadaa isaanii kan beekan sanii dhaggeeffadhaa Oromoo wanni isin beekuu qabdan yoo arra yoo gurbaa kana inni dhugaa Oromoo baase jechuudhaaf mootummaan PP tun kan ajjeeftu taate du'a sadaffaa akka duune beeka du'a takkaffaa gaafa Hacaaluu Hundeessaa du'e duune osoo Oromoon jirtu jechuu du'a lammaffaa gaafa hayyoonni Oromoo hidhaman ee Oromoon hanga arraa hayyoota isaanii hin baasin mana hidhaa keessaa afaanumaan mana sibiilaa Oromoon ila hanga arraa gubaa jirru jechuudha. Du'a lammaffaa gaafa hayyoonni Oromoodhaa hidhaman. Duune. Dhugaa jirtus walitti himuun sadaqaadhalleedha. Haqa jirtu walii himuullee Rabbiin irraallee nama hin gaafatu, tuni dhugaa jirtu jechuu. Du'a lama duunee akka jirru beeka. Ni jirrallee haa jennu. Falmataa jirrallee haa jennu. Garuu falmii nuti itti jirru falmii hiikaa takka hin qabne, tan hanga hammaa furmaata tokko hin fidin, tan rakkoon irratti dabalamuu malee rakkoon takka ilmaan Oromoo fi Oromiyaa irraa hiikataa hin dhufin. Qabsoon nuti hanga har'aa godhu jirru, egaa Hacaaluu Hundeessaa du'erraa eegallee, egaa hayyoonni Oromoo hidhamerraa eegalee hanga har'aatti, qabsoon teenya jijjiiramni isiin fiddeen jirtu, dhugaa jirtu yoo walitti himnee jechuudha. Akka qabsoon teenya jijjiirama hin finne nutiitu wal sakaalaa jira. Nutiitu wal jira. Dhugaa jirtu nuti walirraa dho'isaa jira. Nuti dantaa dhuunfaatti qabsoo uummata Oromootii fi dhugaa uummata Oromooti jijjiiraa jira jechuudha. Duuba maaliin jechuu barbaada kanarratti? Yoo Xilaa'uun Yaamii kan har'a PP yookaan Bilsiqinnaan Itoophiyaa keessatti kan ajjeeftu taate, lafa Oromiyaa Oromoo kan ajjeeftu taate halkan har'aa kana, dhaggeeffadhaa Oromoo. Wallaahi billaahi mattaba ani Oromummaa kiyya wallaahi ni maddu har'a booda. Yoo Oromoon har'a PP gurbaa kana ajjeeftee, osoo Oromoo miliyoonni 60 jiru qabbartee qabriidhatti awwaalte, Oromoo waan ni jirra jennee himannu hin qabnu. Maqaa Oromummaa ofirraa haqaati galtee tahaa jiraadha akka jirtanitti, an dhugaa Rabbiitiin isin hima. Maaliifi mee hanga yoomi guyyaan isin finciltan? Yoomi guyyaan isin lafaa ol kaatanii falmattan? Yoomi guyyaan isin roorroo daangaa dabarte abbaatu fi irraa dhaabbata? Yoomi gaafni Oromoon Feesbuuka dhiistee, gaafni Oromoon televizoona dhiiftee, gaafni Oromoon qawwee hidhattee fannifattee hidhachiiftee biyya isin seera kabachiifattu yoomi? Oromoo, dhugaa isin himu, hidhachuun nun barbaachisu. Qawwee fudhachuun nun barbaachisu. Mootummaa yeroo ammaa biyya bulchaa jiru kana, kan Abiyyi Ahmad jedhamu kana, bakka inni oolu beeyna. Bakka inni galu beeyna. Bakka inni irraa madde beeyna. Bara Oromoo silaa dhiiraa fi dhalaan, xiqqaa fi guddaan, bar silaa lafaa ol kaane, bar Abiyyi firraa kuffisuun guyyaa 3 isinitti hin fudhattu. Ka baadiyyaa jiru baadiyyaa eegalee, ka magaalaa jiru magaalaa eegalee, dhaggeeffadha. Ka gaara jiru gaaraa eegalee jechuudha. Abiyyi Ahmad akka nama qushaashaaree facaaseetti guyyaa 3 nurraa fudhattu jechuudha. Nama afaan keenya beeku, nama aadaa keenya beeku, nama bakka inni galu beeynu, nama waan inni irra jiru beeynuuf jecha gabrummaa jala jirra jennee bar mataa qaqqabannee halkanii guyyaa booyaa jirra. Dhiigni yoo kan akka Xilaa'uun amma je'an kanatti kan ajjeesan taatan, Oromoo fincilii, ka'ii, lolii, falmadhu. Oromoo, dhiigni Hacaaluu Hundeessaatu summii nutti tahee jira. Dhiigni mucaa kanaa daran summii miti, ibidda nutti ta'uu ta'a. Wallaahi Oromoo, dhaggeeffadha. Kalee musalsala kana malaalaa oolee galgala kana manguddoo juuntaatan dhamaati. Dantaa isaanii fadhanii ajjeesan, fadhanii fannisan, maal isiniin gee? Kalee duruu dhimma Xilaa'uun Yaamii irraanfattanii, dulloota kalee sukkara Itoophiyaa keessaa xuuxaa oole poostii gootanii Feesbuuk irraa maaliif naannooytan? Maaliif naannooytan? Ajandaan keenya kana ture. Kana ajandaan keenya. Ajandaan Wayyaanee Oromoo laallata. Ajandaan nafxanyaa Oromoo laallata. Eenyu Oromoodhaa gura rakkoon Oromoo irra dhufte? Eenyu Oromoodhaa dubbata? Mee meediyaa Tigireetii Oromoo dubbata? Meediyaa nafxanyaatii Oromoodhaa dubbata? Meediyaan keessa juuntaa dabarsuu fi harki keessan qubee afaan Oromoo barreessee Wayyaanee irratti yaada barreessuu maalumaa isin darare? Maalumaa isin hin gee? Maalumaa isin cinqe? Wayyaaneen diina keessani kalee ka dhiiga isin xuuxaa turte, ta biyyaa isin baqachistee jiruu jiruu azaabaa tana isin mudaa jirtu. Maaltu Wayyaanee barreessaa maxxansaa isin hin jee? Ajandaan nuti harkaa qabnu ajandaa obboleessa keenya kan Oromummaa isaatti amanee, dhiirummaa isaatti amanee, gootummaa isaatti amanee, dhugaa Oromoo baasee lubbuu isaa du'aaf kenne hanga tokko du'a jalaa baraaruudhaaf akka inni dhugaa keessanii falmatetti dhimma isaa irratti hojjechuu danda'uu qabna malee, hundi keenya namni ilmaan Oromoo ta'e guutuun isinii galee manguddoo totorraati tan ummanni warri aangoo gabbifachuudhaaf olii gadiin deemaa jiru tana tan isaan ajandaa isinii baasanii ajandaa keessan isin isiniin gahee feesbuukaan garagalchitan. Arra obboleessi keenya Xilaahun Yaamiidha. Guyyaa kana guutuu qixaaxaa oolanii halkan kana mana hidhaa keessaa baasan. Akkumaan isiniin jechuu jiru du'uu jiraatu rabbii tokkichaatu beeka. Garuu namni halkan mana hidhaa keessaa baafame akka gaafa seera wayyaaneen biyya bulchituutti yoo kan laallu taate namni halkan mana keessaa fuudhame ol hin deebi'u. Ol hin deebi'u. Waliin beeynaa miti. Jarri gurbaan waan isaan qaanyeesseef, waan isaan xiqqeesseef, waan jiruu isaaniitti waan mataa isaanii keessaa hin banne isaan keessa kaa'eef yoo fedhan ajjeesuu danda'an, yoo fedhan qixaaxuu danda'an, yoo fedhan fannisuu danda'an. Isinii galee wanni inni hin goone isaan hin goone hin jirtu jechuudha. Du'uus duraaniif kanne dhiigni isaa badeen hafuu fi goota seenaan isaatiin seenaa seenaarraa dhalootarraa dhaloota dabartu taatii jechuudha. Xilaawun Yaamiidha. Garuu Oromoo wanti irra jirtu Oromoo wanni godhuu qabdu falmattee dhugaasii barbaadu qabsoo addan cinne halkanii guyyaa godhuu Oromoon kaatee finciluu fincila addan cinne Oromoon kaatee PP sana ofirraa kuffisuu danda'uu dandeessi Oromoo dhaggeeffadha. Shamallis Abdiisaa bakka inni irraa dhalate beeyna. Abiyyi Ahmad bakka inni irraa dhalate beeyna. Dhageessanii caaltuu isaanii bakka isin irraa dhalatte beeyna. Takkalee Ummaa bakka inni irraa dhalate beeyna. Addisuu Araggaa bakka inni irraa dhalate beeyna. Dhageessanii ummata nu fixu jiru, ummata nu hidhu jiru, ummata nu saamu jiru, ummata qabsoo Oromoo dhoosee Oromoo irratti qabsaa'u jiru, afaan Oromoo dubbatee laal muka yeroo jiisuu deemtu yeroo jiisuu deemtu dachii qotta yoo hidda mukaa kana yoo dhaqan muka biqile tokko yoo dhabamsiisuu barbaadde dura walakka murta walakka yoo mirte mukni si fiila ni beektanii miti isin hundi keenya Oromoodhaa warra Oromiyaati. Ganaa fiilee sitti hin daraarree midhaan buusee dallee jala qushaashaanii gosa mana gibbii ati haxooyte akkan qushaasheessine yoo feete ni qotte muka kana dachii qotteeti biyyee baaftee jechuudha qottee hidda muka sanii buqqiftee muka san fonqolchitaa jechuudha. Hidda muka tokkoo dhabamsiisuu feete. Akka akka isinii galuttuun isinitti hima. Muka san ni goggoga. Fottooyfattee ciccirtee jechuudha. Fottooyfattee ciccirtee yookaan daabbootti godhatta yookaan biddeenatti godhatta. Sii galee daaraa daaressitee daaraa isaa hammaartee qushaashaa hojii facaaftaa jechuudha. Ummata Abiyyi ummata biyya hoogganu jiru masaraarraa eegalla osoo hin jenne Finfinnee keessaa eegallee isaan cabsina osoo hin jenne jalaatti ol eegaluu qabna yoo isin akka isinii galuttiin isinii hima. Jalaa ol eegallee buqqisuu danda'uu qabna dhugaa rabbii yoo walitti himne. Dhageessanii inni bira Hacaaluu Hundeessaa dhimma waan isaa ajjeesaniif duraanis beeynee jira dhimma Xilaahun Yaamii kalee dubbate san Oromoodhaaf PPn ajjeefte. Durumaanuu beeynee jirra biyya alaa fi biyya keessaa illee namni hundinuu siyaasa fayyadamuudhaaf hayyoota Oromootiin miidhuu yookaan hayyoota Oromootiin hidhuudhaaf akka isaan siistama san fayyadaman ummata Oromootiif galee ture jechuudha shakkii takka malee. Akkasii moo akkasii miti. Osoo shakkiidhaan duraan yaadaan jechaa jirruu dhugaa jirtu lafa kaayee mucaan Jaal Kurneel Gammachuu Ayyaanaa fi Jawaar Maammattu Hacaaluu Hundeessaa ajjeese je'i. Yoo isaantu ajjeese jette maallaqa asii kana feetu biyya alaa si baasna akka feete si jiraachifna naan jennaaniin didee je. Didee. Garuu namni mucaa ajjeese ummata lama kan makiinaa gurraattiidhaan dhufee je. Hacaaluu Hundeessaa achi as deemaa dhufe makiinaan saadii osoo karaa deemtu makiinaa itti cufanii makiinaa gurraattiin karaa Hacaaluu Hundeessaa ajjeesanii akkasittiin waan isaan Hacaaluudhaan ajjeesan san fuudhee hin ba'uu ragaa irratti hin ba'uu saba kiyya gurguradhu jechuudhaaf dhugaa Oromoo hin dhoysu jechuudhaaf lubbuun turtus ni duuti daftus ni duuti jechuudhaaf lubbuun tiyya lubbuu Hacaaluu Hundeessaa hin caaltu eega isinin je'ee dhugaa isinitti hime miirri tokko isin keessa hin galle humaa isinitti hin dhagayamne Wanti godhuu silaa qabdan xiqqoollee itti hin yaadne. Ani waan kanaaf isan godhaa osoon isin hin jenne, uummata koo, uummata bal'aa, uummata Oromoodha. Yoo Xilaa'uun Yaamii du'e, du'a gootaa du'e, du'a gadhee osoo hin taane, osoo du'a gantuu hin taane, osoo du'a kijibduu hin taane, wanti Oromoon godhuu qabdu, Xilaa'uun Yaamii haadhaa fi abbaa isaa, obboleeyyan isaa yookaan firoota isaa barbaadamee, gurbaan kun shanyiin isaa barbaadamtee, barattee Oromoon gargaaruu qabdi. Maalirraa akkuma faamiliin isaa san jirus qorachuu qabdi, dhaggeeffadha. Faamiliin isaa warra lafarraa fuudhanii, warra abbaa lafaati, warra lafarraa fuudhanii lafa isaanii irratti alagaan mana jaarratee qushaasha gurguree jiraatu isinin jechaa jiran. Hiyyummaa mootummaa gabroonfataa warra isaa irratti buuse, hiyyummaa mootummaan gabroonfataan maatii Xilaa'uun Yaamiitti buuse, osoo dachii naannoo Finfinnee irraa qabanii, dachii isaanii irraa buqqaasanii, dachii isaanii irraa fudhatanii, warri abbaa irree lafa isaanii irra mana jaarratanii, lafa warra Xilaa'uun Yaamii alagaatu irra galaa jira isinin jedhan. Inni faamiliin isaa warra dafkee bulee waan harkatee fi waan dhabe hedduu obsatti godhatee itti jiraachaa jiru isinin jedhan, dhaggeeffadha. Bira jiraannee osoo hin taane, wajjin gallee osoo hin taane, waan takka hogguu kaatee odeeffannoon sii dhufti. Ijaan harkeetii miti. Odeeffannoodha tuni. Odeeffannoon immoo odeeffannoo qabatamaati. Uummanni Oromoo wanti godhuu qabu, yeroo amma jirrutti yoo Xilaa'uun Yaamii du'ee, qabsoon teenya finiinuu qabdi. Dhugaa keenya dho'isuudhaaf diinni afaan keenya dubbatu halkanii guyyaa waan nu ukkaamsaa jiruuf, waan nu awwaalaa jiruuf, waan nu saamaa jiruuf, eessa dhiifama wallaan irra hedduu kaniin busy ooleen liiftanaan dhufu jee kaniin hafeen. Amma alarraa ol seenaan akkuma dhufeetti hin seene. Waan kana namni natti himnaani, ummanni Oromoo dhimma juuntaa achuma lafa kaayaa, please, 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 please. Rakkoon teenyaa if dandeessee nurraa hafu jirti. Ajandaan keenyaa if kan if dandee nurraa hafuu qabna. Ajandaan warra juuntaa nu laalattu, ajandaan nafxanyaa nu laalattu, ajandaan bilsiqinnaa nu laalattu, ajandaa dhuunfaa mataa keenya ka Oromoo qofa irratti focusiif godhuu danda'uu qabda. Yaa uummata Oromoo, maal rabbiin keessan isin godhe? Kan barate, kan baratin, xiqqaa fi guddaan keessan, kan gubaa wayyaanee beektan hundi keessan, akkamitti, keessattuu abbaa Itaayyee kabaanan, akkamittuu post harki isin godhe? Feesbuuka keessan najisaa'u, Feesbuuka keessanii qisaasaa'u. Akkami profile Feesbuuka keessanii kan suuraa teessan jala post gootan fa'a, suuraa jaarsa sanii akkamitti post gootan? Maal rabbiin isin godhe? Eessaatu isin dhukkube? Diina keessan, fira keessan dhiiftanii, ilma keessan kanarra rakkoo hayyoonni keenyarra jiru caala rakkataa jiru, kan elektirikaan gubachaa jiru, kan laastikaan garafamaa jiru, kan lubbuu irraa baasuudhaaf qawweetti qabatanii irra dhaabbachaa jiran, ajandaa isaa dhiistanii, akka nama filmii daawwatee, akka nama yookaan cidha yookaan aruusa dhaqee halee sagalee gurbaa sanii dhaggeeffattanii, akkamitti sammuun isin irraanfattime? Akkami sammuun teessan isin irraanfattee, akkamitti duruu kara biraatti fottooytan? Akkamitti duruu kara biraa shirkutan? Yaa Oromoo, yaa Oromoo, yaa Oromoo, kanarraa if eeguu danda'u qabna. Yeroo hunda yoo ajandaa feene harkaa qabaanne, borugaandaa diinni fideenuu gad darbu jala hin orihina. Tuffadhaatti dhiisaa. Barreeffamaa gartan dubbisaa dhiisaa. Post godhuu maaltu isiniin gee? Maaltu isiniin gee? Irraa humaa hin qabnu. Wanni inni isiniin jechuu barbaadu, gumaan Hacaaluu Hundeessaadha. Kana booda hin baane jechuu hin dandeessan. Wa'adaatu isin qaba. Cubbuun isin hin dhiistu. Akki Hacaaluu Hundeessaatti du'e as hin baane jechuu hin dandeessan. Haasawa Xilaa'uun Yaamii booda Hacaaluu Hundeessaa akkitti du'e hin beekamu jechuu inuma hin dandeessani. Tanaaf quba qabaadhaa, if dhaggeeffadhaa. Gumaa Hacaaluu Hundeessaa baasuu dadhabne faa je'a malee, dhugaa Hacaaluu Hundeessaa dhabne jechuu hin dandeessan. Wa'adaatu isin qaba. Wa'adaatu isin qaba. Walaa Hawaashii gadi qabi. Walaa Hawaashii olitti qabi. Walaa karaa Wallooti qabi. Walaa karaa Booranaa, karaa Wallaggaa, karaa Gujii, karaa Jimmaa, Shawaa guutuu du'a Hacaaluu Hundeessaa. Dhageessanii jirtan Oromoon guutuun. Akka Hacaaluun itti du'e, eenyu akka Hacaaluu ajjeese, Hacaaluun maaliif akka du'e sirritti isinii galee jira. Amma booda gumaa Hacaaluuti yoo baasuu irraa hin qabaanne malee namoonni suuraa Hacaaluu Hundeessaa bira deemtanii Amboo Yuunivarsiitii jala suuraa kaatanii poostii gootan kana booda arkuu takka hin dhageenye. Dhaga'uus hin barbaanne. Gaafa gumaan Hacaaluu Hundeessaa bahee booda yuunivarsiitii san Amboo bira deemtanii suuraa kaatanii poostii gootan gaafa san isinirraa bareeddii dhaggeeffadha. Warra Oromiyaa keessa jiruun baana. Suuraa Hacaaluu Hundeessaa bira suuraa kaatanii poostii godhuun gadhummaa, nadhummaa, sodaattummaa, gantummaa ibsa kana booda. Kana booda namni suuraa Hacaaluu Hundeessaa biratti Amboo deemee suuraa ka'ee suuraa qullaa if babbareechee taaloo jala ciratee areeda haaddatee shamisa bareedaa uffatee kofoo bareedduu kophee bareedduu uffatee boonaaf deemee suuraa Hacaaluu Hundeessaa Amboo jala dhaqee suuraa ka'ee feesbuuk irra poostii godhu na biratti gatii hin qabu, kabajaas hin qabu, gootummaas hin qabu, na biratti zeeroodha jechuun namni isaan kalee booda. Warra diyaaspooraati. Warra diyaaspooraatiif hin dhaama. Seenaa Hacaaluu Hundeessaa barreessitanii suuraa Hacaaluu gubbatti poostii godhuun keessan murannoo dhabuu keessani. Ummata keessan miskiina harka qalleeyyii warra Oromiyaa keessa jiru sochoosuu dadhabuu keessani. Of tuulummaaf suuraa Hacaaluu Hundeessaa poostii gootan kana booda namnummaan Oromoo ta'e hundi dhugaa jirtu walitti himuu qabna. Oromoo dhaggeeffadha. Dhugaa jirtu walitti himna. Gumaa Hacaaluu Hundeessaa baasuu irraa hin qabnee fi suuraa Hacaaluu poostii godhaa ooltan peejii gurguddaa irratti. Sheerii fi laayikii ittiin lakkaa'uun hiikaa hin qabu amma booda. Dhiirti dhiiraa, goonni gootaa, ka murannoo qabu, ka hadoochuu qabu, gumaa Hacaaluu Hundeessaa baasuu irratti wal mari'atuu qabna. Gumaa Hacaaluu Hundeessaa baasuun immoo yeroo nurraan fudhattu, guyyaa nurraan lakkaawwattu, fagoo deemuu nun barbaachistu, hedduullee itti yaaduu nun barbaachistu. Gumaa Hacaaluu Hundeessaa Oromoon baafachuu feeti taanaan gumaan Hacaaluu Hundeessaadha. Silaayis Itoophiyaa guutuu yoo wareeggamte gumaa Hacaaluu Hundeessaa hin kafalanii. Garuu hanga tokko jechuu hanga tokko jechuu gumaa Hacaaluu Hundeessaa baasuu feenaan bifa wal fakkaataan sa'aatii wal fakkaattuudhaan gumaan Hacaaluu akka gaariitti ba'uu danda'a. Akka gaariitti tolchee bareechee boonee osoo makiinaa gaaza guuttachuun hin barbaachisne, osoo rasaasa qawwee binnee kaartaatti kaayyannee kaartaa biraa baadhachuun hin barbaachisne, gumaan Hacaaluu Hundeessaa akka salphatti bahaa. Gumaa Hacaaluu baasuu feena jennaan baantaniimi akka salpha. Akkatti bahuu qabu san wal mari'atuu qabna. Onlaayina irratti osoo hin taane keessaa wal mari'achuu qabna. Warra biyyaa mariisisuu qabna. Gumaa Hacaaluu! Gumaa Hacaaluu! Gumaa Hacaaluu ni baha baafadhaa. Baafadhaa ni baha akka salpha baafattanii. Baafadhaa madda dubbii tanaa agartanii. Baafadhaa garaa if qabbaneessaa yaa Oromoo. Yaa Oromoo, dirqama namaa Hacaaluu ajjeesee ijaan arguu qabna jechuun qabnu bar. Dirqama namaa Hacaaluu rasaasatti dhahee cinaachatti dhahee ajjeese san ijaan arguu qabna jechuun never hin dalaguu bar. Hin dalaguu bar kana eeguun. Kana eeguun kana barbaadu jechuun horummaadha. Dhaggeeffadhaa. Yeroo ibidda shiduu deemtu, yeroo ibidda qabsiisuu deemtu, yookaan kibriitaan qabsiifatta. Kibriinni ibidda baasa. Yookaan qarraan qabsiifatta. Qarraan ibidda baasa. Kana yoo dhabde lachuu deemtee ganda dheeyxee warra ibidda qaburraa fudhattaa bara. Dhageessanii? Dhageessanii? Dirqama qarraan dura qabadhe san haanaa shidu jettee qarraa saniin qabachaa yoo oolte furmaatan argattu jechuudha. Shidachuu hin dandeessu ibidda san. Sirraa dhaama. Yeroon si deema. Beelaan duutaa jechuudha. Dhageessanii? So kanaaf gumaa Hacaaluu baasuudhaaf dirqama namaa Hacaaluu ajjeessisanii miti. Dhaggeeffadhu. Dhagee. Namicha tokko warra osoo karaa deemuu Aduun itti dhiitee ganda tokkotti dhufe. Warra rabbii na bulchaa jeetti gore. Seeni manni ka rabbiiti si bulchinaa jaaniin. Namichi nama imala deemaa oolee nama garaan beelaati beelaatti jira waa nyaachuu fadha. Haadha mana saniiti hiraata marqaa godhu jirtu seene namichi mana. Seenee akkana bakka nyaatatti godhan cinaa ni beekta warra biyyaa baadiyyaatti bakkuma manuma nyaatatti godhatan loowwanis galanii namninis gala bakka bakkatti. Deemee afatee achi cinaa afanii fi gatteessise. Marqaa kana akkana bilchaachuudhaaf akkanatti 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 utaaltu haati manaa laaqaa keessa dhaabdee laaqaa jechuun haa akka marqaniin biraa gabbaati. Namichi beela jira. Nyaata isiin godhu jirtu laalee nyaanni kun xiqqaadhaan beela jabduun na jira. Faamilii mana kanaa wajjin waan hin ga'u jee bishaan marqaa cinaa taa'u fuudhee itti qaqqabe. Bishaan itti guute distitti. Bishaan itti guunnaan namittiin hogguu deebite marqaan bakka isin itti dhiiste hin jiru guutamee jira bishaan akkanatti faggeetti danfa. Maal goote namittiin? Isaas wayii gaafatte akka inni bishaan itti naqe agartee beektee jirti. Caluma jetteeti marqaa sii gootee ficaatti dabaltee marqaa sii akka dhiiraatti gootee irraa lafa kaayyattee hoggurraa lafa keessa nyaata nama hundaaf dhiyeena isaa kakkannitee fi isaaf yeroo nyaatan eeyxu maal jetteen waan ati laaqaan na goote ani qoobaddaanin sirraa kafaladhaa qoobaddaan kan nyaata namaa fuudhee saanaa keessa yookaan qorii keessa namaa ka'a biyya teenya qorii jennaan naannoo karaa harargee sanitti qorii jenna qorii boolloo jira. Waan ati qoobaddaa kana laaquudhaan na gootee dalagaa meeqa naa baastee na dadhabsiiste anis qoobaddaa nyaata sii kanu kanaanin sirraa kafaladha jettee hanguma silaa sammuu siititti yaadde nyaatuma isan quubsine xiqqaasan qoobaddaan hanqan takka fiinxarra fuutee qorii irra gootee fi dura keessee jechuudha. Isinii galee lola sammuuti. Kuni lola sammuuti. Soo maaliin asirra jechuu barbaada? Filima jarri nurra dalagee nutti ittiin taphachuu barbaade san dirqama nama Hacaaluu Hundeessaa ajjeese ijaan agarree gumaa baafachuu osoo hin taane dirqama nama Hacaaluu miidhe san barbaannee qabnee ajjeesuu osoo hin taane waan laaqaan nu goote qoobaddaan sirraa baana jechuun laal maal jechuudha hiikkaan sii waan ati dhoositee akka Oromoodhaaf diraamaan tun yookaan filimni kun hin galleef irratti Oromoo irra daleeydan tana akka isinii galutti isinirra daleena jee Oromoon Oromoo gumaa caaluu baasuu isinii immoo nama meeqaan baasuu danda'e namni 10 gumaa caaluu ni baasa namni 5 gumaa caaluu hunda isaa baasuu danda'a ajaa'iba isinitti hin ta'u namni 5 nama 5 maal ee nama 5 barbaachisa gumaa caaluu baasu akka yaada Nasraa Gursumitti akka karoora Nasraa Gursumitti Gumaa Hacaaluu Hundeessaa baasuun Oromiyaa guutuun roora'uu osoo hin taane Oromoo guutuun girr jettee karaarra yaa'uu osoo hin taane aboo dhaggeeffadhaa. Lola sammuu fi akka dhiirtitti loltu. Dhaggeeffadhaa. Gumaa ilma Hundeessaa baasuudhaaf nam 5 yookaan nam 10 qofa fudhata. Sanuu guyyaa lakkaawwatee ji'a lakkaawwatee osoo hin taane sa'aatiidhatti gumaan Hacaaluu akka bahu akkaan dootiyya beekutti hin beeka. Garuu kana godhuun maali? Murannoo barbaachisti. Murannoo barbaachisti wallaahi. Wallaahi yaa Oromoo murannoo barbaachisti. Carraan qabu ani. Ani yaa Oromoo tiyya Siniimuu silaan arraa hin gaafaan mattewaaqaan biyyaa ba'uun dhabee kaniin miilaan guyyaa 12 deemee daangaa Oromiyaa cabsu san silaa arra taate Oromiyaa irraan ba'u bosonaan seena. Silaa arra bosona jiraadhe du'aa caalu hundeessaa kanarratti arra Oromiyaadhaaf bu'aan qabaa jechuudha. Sinii galee? Amma deemee Oromiyaa galuuf baasabooraan xayyaara ittiin yaabbadhu hin qabu. Akkaan gubadhee jiru niin gala. Galee silaa agarsiisa tokko numaan taha wallaahi billaahi akka akka xilaawun yaamii jeessan lubbuun tiya lubbuu Hacaaluu Hundeessaa hin caaltu akka jeessan anarraa onneedhaan illee anarraa gadi. Anarraa gadi. Yeroon amma jiru kana Itoophiyaa galuun ani aarsaa na gaafata. Garuu Garuu akkaataa gumaa Hacaaluu Hundeessaa itti bahu wallaahi hanqa dandeettii tiyyaa irrattiin hojjedha. Irrattiin hojjadha. Oromoo haa wal gargaarru. Oromoo haa wal bira dhaabbannu. Oromoo diina keenya kana yoo xiqqashollee ofirraa miidhuu baanne, yoo bakka takkaan irree ofirraa laabsheessuu baanne, afaaniin booyaa ooluun humaa nuun gootu. Meediyaan itti dhaadachaa ooluun humaa nuuf hin gootu. Meediyaan kun rasaasa baasaa hin jiru. Afaan keenya kun ibidda baasaa hin jiru. Mariin teenya tuni akka gaaritti nuu dalagaa hin jirtu. Dhugumaan onnee irraa kaanee ofirraa qabsaa'uu qabna kaa. Dhugumaan. Siime irra gabaabduu. Xilaa'uun yaami yoo PP'n ajjeefte mana galtee akka Oromoon hin rafne alaa fi keessa. Ajandaa namaa akka focus irratti hin goone. Ajandaan keenya kan Oromoo gahee nurraa hafa. Ajandaa nafxenyaa, ajandaa Amaaraa, ajandaa Maarree, ajandaa kana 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 firraa dhiisa. Abbaan feete haa post gootu. Tuni ajandaa wayyaanee post godhuun injifannoo warra biltsiqinnaa yookaan injifannoo warra OPDOti. OPDO wanni kana fayyadamtuuf Barugaandaa keenya yookaan ajandaa Oromoon harkaa qabdu harkaa facaastee if irraanfachiisuudhaaf waan OPDOn naanneessitu girrisaa fi cululleen harkarraa fudhachuu qabdan Oromoo. Yoo obboleessi keessan du'e dhiigni isaa bilisummaa Oromiyaati. Walabummaa Oromiyaati, bilisummaa uummata Oromooti. Dhage'a. Xilaawun yaamii. Yoo ammoo garafaniituma dararanii akka isaanii fannisanii rarraasanii kan dararuudhaaf mana hidhaatti akkasitti halkan baasan yoo taate wanti inni an barbaadu haasawa Xilaawun yaamii jaziiraan addunyaa dubbatuu qabdi yookaan BBC'n addunyaa dubbachuu qaba. Filimni kun gargaarsa uummata Oromootii ta'a. Filimni wayyaa viidiyoon daleeyde haasaawni mucaan kun dhugaa jirtu gabbaase mana hidhaa keessa uummata Oromootiif gargaarsa guddaa ta'a. Har'a addunyaan dhimma Oromoo lafa dhiistee dhimma wayyaanee dubbachaa jirti. Yaa Oromoo akkasii quba qabdanii isin. Quba qabdanii akkasitti dhimma Oromoo lafa dhiisteeti har'a addunyaan dhimma wayyaaneedhaati ka dubbachaa jirtu. Dhimma sila bakka dhimma Oromoo dubbataa turan wayyaaneen bakka teenya buuteeti dhimma wayyaaneeti ka addunyaan yeroo ammaa olii gadi hin deemu jirtu kana ta'uun irraanfatina. Maaliif mirga isaanii irra cichaniiti addunyatti if himanii addunyatti if dhageessisanii jechuudha. Sanii isin ajandaa keessan dhiistanii ajandaa warra wayyaanee jala fiiddanii jechuudha. Nuti OPDO wajjin hin jirru, wayyaanee wajjin hin jirru. Nuti akka Oromootti mirga keenya falmachaa jirra. Uummata Oromoo hin gowwoomina. Hin gowwoomina. Mirga keessan kabachiifachuu danda'uu qabdan. Addunyatti if dhageessisuu danda'uu qabdan. Kanarratti hojjechuu danda'uu qabdan. Maaliifiif yeroo hunda waan harkaa qabnu dhiisnee waan namaa jala horiina? Dhageessanii gumaa Haacaaluu Hundeessaa akkatti baasnu salphaa isinin jeetiin jira. Haasawa kalee Xilaahun Yaamii dubbate akka dhimma Haacaaluu Hundeessaatti irratti dalaynee addunyaan girgireessuu danda'uu qabna isinin jechuudhaan fadha. Isinii galee warri kalee meediyatti dhiyeessee akkasitti nuu baasan san gahuu danda'an bakka hundaan BBC addunyaa biraa nuu gahuu qaban addunyoota warra mirga dhala namaatii dhaabbate Amnesty International faa gamtaa Awurooppaa faa biraa nuu gahuu danda'uu qabanii ummata Oromoo qofaan mataa shororkeessanii irraa hafuu hin qabanii dhimma Xilaahun Yaamii eega qabatte keelloo meediyaan keelloo meediyaa irraa gara OMN'ttis dabree jira kanneen irraa gara aktiivistoota Oromootti dabree dhimmi kun irratti hojjetamuu akka qabu kabajaadhaan walitti dhaammanna. Viidiyoo tana share godha. Ilmaan Oromoo ana qofa irratti hin dhiisina. Warri harki keessan waa barreessuu beeku guutuun keessan barreessa. Tarii nama 200,000 na laalaa ture san hundi keessan sagalee tiyya dhageessanii jirtan namni 200,000 kun yoo barreessee maxxanse yoo viidiyoo live seenee haasaawe dhimmi mucaa kanaa ol ka'ee addunyaan dhaga'uu qabdi. Aktivistoonni Oromoo irratti jabaachuu qaban. Miidiyaaleen Oromoo irratti jabaachuu qaba. Haasaawni Xilaahun Yaamii akka salphatti haasawa jalaa hafanii miti. Dubbii salphatti ilaalina, dubbii qaqallootti ilaalina, ummata Oromoo if tahutti amanuu qabna. Yeroo hunda Oromoon saba if hin irraanfanne, saba if hin daganne, saba if hin hifanne ta'uu qabna. Dhageessanii? Eega hayyuun keenya Jawaar Mohaammed hidhaman silaa akuma jirra. Wal jala ori'uu dhiisnee, wal duraa ori'uu dhiisnee, dhaabbannee wal mari'achuu danda'uu qabna. Ani kanaan isinitti himuu dhufe. Galatoomaa, ulfaadhaa ilmaan Oromoo, Rabbiin isin haa kabaju. Galanni keessan bilisummaa sabaa isiniif haa ta'u. Walabummaa Oromiyaa biyya teenya nuuf haa ta'u. Haqa obboleeyyan keenyaa kan maneedhaa jirus Rabbi haa baasu. Haqa obboleessa keenya kan du'ee garaa qabrii jirullee Rabbiin haa baasu. Rabbiin anaa isinii baasa, isin sababadhaa waan je'eef, sabni kiyya uummanni Oromoodha, sababattanii mirga keessan falmachuu danda'uun isinirra qabdi. Ani jaalalaan isinii qaba, kabajaan isinii qaba. Yeroo hunda Nasraan nama isin jaalatu, Nasraan yeroo hunda nama isiniin boonu, Nasraan nama dhimma Oromoo ka dhugaa irratti faaruufis dantaa hin qabne, nama arrabaafis dantaa hin qabne, nama kaayyoo isii ta dhugaa irratti hundaa'ee dhugaa irratti rarrahee dubbatu ta'uu kiyya isinitti naaf beektan jeetiin amana. Anis ifiin beeka. Ani ummanni dhalaa liveiin seentu jee gaafa na arrabsaa turan, xiqqaatus guddattus wallisaa jirta, artistii seentee liveiin haasoftu jee namni meeqan komiina irratti kannatuun, komii namaa hundaa achi dhiisee, arraba namaa hundaa achi dhiisee, suuraa na balleessan hundaa achirra dhiise, achitti dhiisee, Oromummaa kiyyaa fi eenyummaa kiyyaa fi ifitti amantummaa qabaachuu kiyyaani live tana cichee Facebook kanarratti hafee jechuudha. Sagalee uummata kiyyaa karaa hundaan ta'uu narratti dirqama. Ni wallisa, wallees hanga Rabbiin naa mijjeessetti liveis dhufeetiin dubbadha uummata kiyyaaf, hanga Rabbiin na dandeesse rakkoo saba kiyyaa barreesseetis ni maxxansa jechuuf itti amanee dhufee isinii dubbachaa jira. Uummata kiyya, uummata bal'aa isinii fi miti, mataa kiyyaafin dubbataa jira. Rakkoon saba kiyyaa akka waan Nasraa irra geesseetti jee waan inni itti amanuufi ani kabajaan isiniif qaba, jaalalaan isinii qaba. Arraas boruus isiniiniin boona. Waan qabnu waliin qabna. Uummata koo bal'aa, Nasraan viidiyoo live dhuftee haasofte jettanii irraanfattanii hin deemina. Share fi like naa godhuu qofa osoo hin taane, ummanni hundi Oromoon irratti hojjechuu qabdan. Ka waa barreessitan, dandeettii waa barreessuu qabdanis waa barreessa. Kan dandeettii live dhuftanii haasa'uu dandeessanitis Facebookatti haasawa. Kan dandeettii gara miidiyaa gurguddaa dabarsuu qabdanis gara miidiyaa nuu dabarsa. Aktivistoonni gurguddaan Oromoo gara BBC fi Jaziiraa addunyaattis nuu dabarsa. Akkasitti falmachuu dandeenya, akkasitti falmachuu qabna. Akkasitti diina keenya injifannaa. Ilmaan Oromoo, arra yeroo usnee teenyu hin jirru. Yeroo usnee teenyu hin jirru. Yeroo diina keenya ka diina isaa, diina keenya ka diina kalee nu diinfate qabee ajjeessu yookaan hidhu itti dhaadannee, itti kofallee, ajandaa san jala oriinu hin jirru. Ani akka Oromootti maaltu na gubbaa jiraa beekuu qabna. Ani har'a eenyummaan kiyya eessa gahee jiraa beekuu qabna. Har'a rakkoon Oromoo irra jirtu maalii beekuu qabna. Boroo maaltu na dhufaa beekuu qabna. Rakkoo tana akkamittiin firraa deebisaa jennee itti yaaduu danda'uu qabna. Ummata koo, ummata bal'aa, ummata Oromoo isinittiin dubbachaa jira. Obboleeyyan kiyya, ilmaan Oromoo hunda keessan. Dhimmi kun dhimma salphaa miti. Dhimmi kun dhimma akkanatti afaaniin dubbannee irraa hafnu osoo hin taane, dhimma hojiidhaan mirkaneessuu, hojiidhaan mul'isuu danda'uu qabnu ta'uu qaba. Yaa saba, yaa lammii, yaa qomoo, yaa Oromoo, hin callisin. Hin callisin, iyyi, iyya dhageessisi, iyya iyya kee dabarfadhu. Iyyi, iyya dhageessisi, iyya kan kee dabarfadhu. Yaa sabaa, yaa sabaa, hin callisinaa. Hin callisinaa. Arra sabni Oromoo saba yoo dhugaa dubbate fannifamaa jiru. Saba yoo haqa isaa falmate ukkaanfamaa jiru. Saba yoo dhugaa Oromoo dubbate osoo daqiiqaa 5 keessatti ajjeesanii ija nu qabaa jiran keessa jirra. Yeroo arra jirrutti nama Irreecha deemeen kabajatin nuti akkamii usnee rafna? Yeroo amma jirrutti Oromoo taanee, Oromoo biyya bulcha jecha, nama alaabaa Adda Bilisummaa Oromoo qabatee Oromiyaa keessa deemuu hin dandeenye sabni Oromoo. Nama huccuu aadaa tan wal fakkaatu tan alaabaa Adda Bilisummaa Oromoo qabdu uffannee Oromiyaa keessa deemuu hin dandeenye yeroo amma jirrutti sabni Oromoodha. Yeroo amma jirrutti biyya Oromiyaa keessatti ummanni Oromoo ka afaan tokko dubbatu nam shanii jaha wali dhufee wajjin taa'ee wajji haasawee adda galuu hin dandeenye keessa jirra yeroo amma jirru Oromiyaa keessatti. Oromiyaa keessa namni shanii fi jaha wal bira dhaabbatee haasa'ee nagayaan addan galu. Namni sadii fi afur wali dhufee wal bira taa'ee haasa'ee nagayaan addan hin galu. Namni kun ni hidhama, ni tumama, ni reebama yookaan ni ajjeefama. Yeroo amma jirru haala akkanaa keessa osoo jiruu uummanni keenya akkamitti usnee taa'uu dandeenya? Akkamitti obsinee taa'uu dandeenya? Akkamitti irraanfannee karaa biraatti utaaluu dandeenya jechuudha. Yoo irratti jabaanne Waan kana kafirraa buqqisuu danda'u nuyi. Duraanis nuti fitti fide, ammas nuti firraa kaasuu danda'a. Sinii galee? Waan kana ta'eef, saba koo, yeruma haasawa tokko dhageessan dhaggeeffattanii osoo hin dhiisne, haasawa kanarraa yaada fudhattanii yaada biraa maddisiisuu qabdanii. Hundi keenya afaan tokko ta'uu qabna, harka tokko ta'uu qabna, ejjennoo tokko ta'uu qabna, yaada tokko ta'uu qabna. Akkasiin diina keenya injifachuu dandeenya. Namni online fayyadamtu hundi kee, kan waa barreessuu hin beekne hin jiru, kan afaan dubbachuu hin dandeenye hin jiru. Dhimma si laallatu, dhimma saba keetii qofa barreessi. Banattee Facebooka silaa online fayyadamaa jirta. Sagalee ummata keetii ta'uun sirratti dirqama Oromummaa wa'adaati. Namoonni baay'een Facebooka banattanii osoo waan barreessine, osoo waan postiin goone, osoo waa illee share gootanii warra dubbatu hin gargaarre. Nama akkana Facebooka fayyadamuu jira irra guddaan. Waan kana irraanfadha. Irraanfadha. Dhimma Oromoo dubbate taanaan, ilmi Oromoo tokko afaan Oromootiin waa barreesse taanaan, afaan Oromootiin waa dubbate taanaan, dirqama Oromummaa kan keetii share godhuu qabda, like godhuu qabda. Yoo ati like hin goone, share kan hin goone, dhimma nama sanirra dhaabbattee waa barreessitee Facebooka keetirratti maxxansuu danda'uu qabda. Sagalee uummata keetii bifa kanaan jajjabeessuu dandeessa. Dhimmi kun nan laallatu, dantaaf abaluun san dubbata, dantaaf abaluun san dubbatti, aboon irraa dhiisaa, yaadumaa haasawama. No, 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 no. Kuni irraanfachuu danda'uu qabna. Kanatti kana if amansiisuu jechuun namni Oromoo tokko dadhabina sammuu isaa agarsiisee jechuudha. Laafina isaa ifitti murteessee jechuudha. Kaayyoo qabaachuu dhabuu isaa ifitti if amansiisee jira jechuudha. Siigalee? Nama tokko yoo laaltee yaadni isaa san yaada siif ati yookaan share godhuu yookaan maarree kanarraa hin qabaanne, dhaggeeffadhu, deem, Facebooka kee barreessii waan takka post godhi. Laal, kana sagaleen namni dhufu kun fuula isaa agarsiifachuuf hin dhufu, sagalee isaa akka namni dhaga'uuf hin dhufu. Yoo xiqqaattus guddattus, xiqqaashuma wanti naan dubbadhu kuni furmaata ka fiddu taate, namni biraa haasaa wayii kanarraa haasaa biraa burqisiisee sagaleen sabaatu yoo heddummaatti akkana jechuudhaafi namoonni hubannoo qaban xiqqoo dhufanii dubbatan. Obboleeyyan koo ilmaan Oromoo, hanni qubee afaan Oromoo barattanillee isin hin dhiisu. Hanni Oromummaa himattanii Oromoo rakkoo irra jirtu namni irratti hin gargaarre, Oromummaa keessanillee wa'anni isin hin dhiisu. Waan kana ta'eef, eenyummaa kee bari, maalummaa kee baradhu, ani eenyu itti amani, yoon ani dhiise eenyu dhufee naa dubbataa baradhu. Waan kana ta'eef, ummata keetiif dhaabbadhaa. Hundi keessanuu ilmaan Oromoo, galatoomaa, isiniin kabajaa. Halkan gaarii naa bulaan isiniin jaa. Dhaamsanii qabdanii? Ni qabdanii dhaamsa foon isaan irra akkana dadhabaa ooltee ilaal. Namaatu dhukkubaa namaa wajjin akkana walii gad deemaa waliitiin ammaan dhufee mana dhufnaan bishaan hin dhuyne, kan Rabbiin na argu. Sigalee bilbila hedduun natti bu'aa ture biyyarraa. Akkasittiin dhufee waan natti dabara, waan natti dhaamanii fi waan ani qabu walitti dabalee isin hubachiisee, galatoomaa, nagayaan bulaa, jajjabaadha.